alaa waajjira ministeera muummeerraa mana marii bakka bu'oota uummataaf barreeffamee bu'uura godhachuun miseensonni mana marichaa muudama ministeerotaa fi aanga'oota adda addaa irratti mari'atanii. Aadde Adaanech Abeebee Abbaa Langaa Waliigalaa Federaalaa, Dr. Liyaa Taaddasaa Ministira Ministeera Fayyaa, Obbo Laaqee Ayyaalew Ministeera Galiiwwanii, Aadde Felsen Abdullahi Ministira Ministeera Dhimma Dubartoota Daa'immanii fi Dargaggootaaf dhiyeeffamanii. Obbo Tsaggaa Arraagee immoo Komishinara Komishinii Naamusaa fi Farra Malaammaltummaa Federaalaaf muudamaaf dhiyeeffamanii. Dhaabbata Tajaajila Preesii Itiyoophiyaa irra deebiin hundeessuuf miseensonni boordii namoota 9 ta'an muudamaaf dhiyeeffamanii. Miseensonni mana marii bakka bu'oota uummataa muudamtoota dhiyeeffaman irratti yaada deeggarsaa kennanii jiru. Muuxannoo qabanii fi sadarkaa barnootaatiinis gahumsa qabu waan ta'eef muudamni dhiyeeffame kan deeggaramudha. Kabajamtuu Aadde Adaanech Abeebees taate kanneen muudamaaf dhiyeeffaman hundi muuxannoof gahumsa barnootaa gahaa ta'e kan qabanidha. Miseensonni paarlaamaa muudama dhiyaate irratti mari'achuun sagalee caalmaa qabuun mirkaneessanii jiru.